Hedduu waan nama gammachiisu. Eda rafuu hin dandeenye, hin rafne, ijji akkanumatti kun akkanuma bule. Ammallee sagalee Jawaar eegaa jirra jechuudha. Sagalee bulloodha eegaa jirra. Bulloo keenya, gooticha keenya, tokkicha keenya, tokkicha akka kuumaa ammallee si eegaa jirra jechuudha. Sagalee Jawaar eeguutti hin jira ilaa ammaa, ilaa ammaa taa'ee sagalee Jawaar eeguutti hin jira. Bakka ani gizeen dhagee maal akkan ta'u hin beeku. Sagalee Jawaar eegu jirra. Ana qofa osoo hin ta'in uummanni Oromoo hundinuu hedduu sagalee isaa yaadnee jirra. Baga Rabbiin asiin nu gahe. Alhamdulillaahi, waa hedduu keessa dabarree, waa hedduu agarree, alhamdulillah, baga Rabbiin guyyaa kanaan nu gahe. Annaa ajaa'ibe. Kamtu diina, kamtu diina keenyaa miti, addaan addaan baasuun dadhabe. Akka maaliif hundinuu walqixa iyyuu jira waan ta'eef jechuun. Haa ta'u mee, garuu wanta akka dhaamsan dhaamsuu barbaadu tokko jira, dhaamuma isaa tokko. Warri kaleessa Jawaarii hojii nyaattanii, Jawaarii hojii dhuydanii, Jawaar kaaddassuun arra maaltu isinitti dhaga'ama garuu? Gaaffii kana isin akka naa deebistanii barbaada. Arra maaltu isinitti dhaga'amame? Isin guyyaan kun hin dhufu jettanii yaaddanii ture. Garuu guyyaan kun dhufee gartanii mi, guyyaan kun numa dhufaa, numa nuuf bari'aa, ifa ni garraa inni nu takkaa abdii murree hin beeknu. Takka an akka mataa kiyyatti takkaa abdii muree hin beeku. Takka jiruu tiyyatti abdumaa muree hin beeku. Bakka wanni takka akka ta'uu fi injifannoon uummata Oromoo akka dhuftus abdiin qaba jechuudha. Ammallee ni injifanna. Hanqa dhumatti ni injifanna jechuudha. Warri Jawaar hin bahu, Jawaar manuma hidhaa keessa ta'a jettanii Jawaar kaaddanii, Jawaar irratti tarkaanfatanii akka feetan taatan hundinuu arra garuu eessa seentan mee? Dachiin eessaan isin lixxime mee? Karuma kam deemtan mee? Warri kaleessa qorii takka hojii, qorii takka hojii nyaachanii, warri kaleessa wajji dhuydanii, warri kaleessa wajji teessanii, arra gizee Jawaar ijaan agartan maaltu isinitti dhaga'ama? Wallalallee hin qabdanii, wajjis walin lolle, wajjis walin arsine, ifumaaf kaaddanii Jawaarii. Mee maal jettanii amma ija isaa laaltan gaa? Tana qofa naa deebisa. Maal abbaa keessanii jettanii Jawaar ijaan laaltan? Jawaar isintu kaade malee Jawaar isin hin kaanne bar. Jawaar hin beeknu jettan Jawaarii dhabnaan. Jawaar dukkana keessa seennaan Jawaar jalaa miliixan jechuudha. Nuti garuu ijoolleen Jawaar wajji jirra, ammas wajji jirra, boorus wajji jirra, hanqadhumatti wajji taanaa jechuudha. Isini galee gizee dukkanaa fiidanii gizee ifaa immoo amma gaggabba'uun kun aadaa akkasii san firraa dhiisa. Dhugaan isinii hima, isinirraa waan hin eeggamne tokko. Ani maqaa abaluu abaluu jee maqaa namaa yaamuu hin barbaadu. Garuu wanni hundinuu dabaree jira. Alhamdulillaahi, baga gammaddan uummata Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti baga gammaddan, baga guyyaa kanaan isin gahe. Alhamdulillaahi jennaan mallee irra deebinee jechuudha. Ni injifannaan mallee kana qofaa miti. Ni eegalame malee hin xumuramne gammachuun Oromoodha. Kana beekaa. Ni eegalle malee hin xumuramne. Xumuraa miti kun, ni eegalamte. Kofluun haadha Oromoo, gammachuun haadha Oromoo, gammachuun Oromoota, gammachuun Oromtichaa amma ni eegalamte malee hin dhumne jechuudha. Kana booda iyyeensiinis boo'insiinis hin jiru kana booda. Hin boonyu jechuu kana booda. Kana booda hin gaddinu jechuudha. Uummata Oromoo Rabbiin nurraa haa xaragu, iyyeensaa fi boo'ichaa fi ajjechaa fi hidhaa Rabbiin nurraa haa dhaabuu ni danda'a. Kana booda insha Allah Rabbiin asumarratti gahee nurraa jiru waan hundaa'u kalaas kana booda gaha, Rabbiin Rabbiinuu ni danda'a, gahee inni nuun haa jiru. Boo'icha, iyyeensa, waa meeqa waan ilaarraa irra dabarre kana Rabbiin kana booda nuun hin fedhini. Insha Allah Rabbiin sagalee Jawaaris nu haa dhageessisu. Amma ni eegu jira, yaa'u ni dhageenya jeetiin abdii qaba. Hedduu takkan isa eegu jira. Akka kiyyatti maal akka hin jiru qaba hin beeku, inni dhuma garuu gisee sagalee isaa dhagee hedduu wallaahi waan nama gammachiisu. Wallaahi bakka ani hin beekne akka malee ittiin gammade, akka malee takkaa dhaladhee jiruuti jetti akkan arra gammadee kanatti wallaahi gammadee hin beeku. Akkan arra gammadee kana, gammachuu arra natti dhagahame takka jiru. Namni bar jiru addunyaa tanarra gisee dhufu numa gammadaa, gammachuu takka takka numa jirti, garuu takkaa dhaladhee wallaahi yoo namni tokko yoo na gaafate yoom gammaddee beeyta, bakka haalaan kayyaa kan irraanfanne yoom gammaddee yoo naan jee, gaafa Jawaar faan hiikamanii jaa. Wallaahi guyyi bakka hedduu guyyaan jummata anaaf duraanillee guyyaa jummataa hedduun jaaladha. Guyyaa jummataa guyyaa hundarra, guyyaan hundi ni jaalatama, garuu guyyaa hundarra guyyaa jummataa hedduun jaaladha. Amma faa immoo daran hin jaaladha jechuudha. Guyyaa itti gammannee, guyyaa itti gammachuu keessa boonyee, guyyaan jummataa hedduun isin jaaladha. Uummata Oromoo, isin hunda keessan warri keessaan dhuftanii maakii jawween beebar, maakii jawween kee beebar kanaan jettan, galatoomaa. Jawween kan kiyya qofa, akka Oromoo hundaati. Jawween nin jaaladha. Yaa jawwee hedduu ana qofaa miti, Oromoo hundaa jaalata. Jawween nama jaalatamuu qabu, nama Oromoodhaaf aarsaa guddaa kafalee. Jawaar jechuun nama jireenya isaa Oromoof jiraate. Jawaar qofa osoo hin ta'in, hidhamtoonni siyaasaa hundinuu akkuma Jawaaritti nuuf waan hundaa nutis bikka ni qabnaaf. Hunda isaaniitiif akkuma Jawaarii jaalanna, ija Jawaarii ilaallu isaaniinis laalla. Baga isin gammachiisee. Maatii goototaa hundi keessanuu baga gammaddan, obboleeyyan goototaatis baga gammaddan, ijoolleen goototaatis baga gammaddanii, baqa hundi keessanuu baga gammaddanii. Wanni dubbadhu hin beeku. Amma gaa hulaan diinaa hundi, amma diinni boohu jira, diinni aaru jira. Akkamitti kun godhamuu danda'e? Akkamitti ta'uu danda'e? No, Rabbiin gaa waan hin Rabbiin waan hin goone hin qabu, beeytanii. Rahmaan harki isaa bal'aadha. Rabbiin gammachuus ni kanna, gaddas ni kanna jechuu Rabbii jechuun. Isin galee? Rabbii kadhattanii waa takka irraa dhabdanii, Rabbii kadhannee jira, boonyee jira, Rabbiin keenyallee nun dagannee nu gammachiisee jira jechuudha. Alhamdulillaahi, kana booda gammachuu xumuraa Rabbiin nuuf haa godhu. Rabbiin kana booda gadda nu garsiisini. Kana booda waa hedduudha, bakka waa hedduu sirraa hojeetiin abdii qaba. Oromiyaa keessattis ta'e, bakka hundattuu, naannoo Oromiyaattis ta'e, bakkuma hundattuu nageenyi ni dhufa jeetiin yaada. Maaliif? Qulfiidha Jawaar Mahaammad. Qulfii biyya saniiti Jawaar Mahaammad jechuun, qulfii biyya saniiti, qulfii biyya sanii Jawaar Mahammadii. Rakkoon hundinuu Jawaar Mahammadiin hiikamti. Warri isinii galee Jawaar gadhiistanii saasumaan isiniin jennaa jechuudha. Isiniif galee jechuudha, rakkoon Jawaar malee akka hin hiikamne, Jawaar malee furmaanni akka hin jirre, Jawaar malee nageenyi akka hin jirre, Jawaar malee wanni takka akka hin taane, Jawaar malee wannummaan takka nyaata nyaachuunis, dhuguunis, tarkaanfachuunis, deemuunis, jaaruunis, jiisuunis Jawaar malee akka hin taane beekuu keessaniif galatoomaa isiniin jenna jechuudha. Warroonni barcuma gubbaa teessanii jirtan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jenna. Waan isinii galee jechuudha. Waanuma isinii galee malee waan biraatiif miti. Waanuma isiniif galatoomaa. Isiniif gala jee yaadne ture. Nuti ilaarraa ijinee turre, waan isinii gale natti hin fakkaanne. Amma garuu rakkattanii, cinqamtanii, karaa deemtan dhabdanii, gamas deemtanii, gamana laaltanii, gamas laaltanii, furmaanni dhufnee furmaanni Jawaar malee waan hin taaneef Jawaar gadhiifame jechuudha. Jawaar furmaata waan hundaa. Jawaar mootummaa Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in mootummaa addunyaa, mootummaa Afrikaa, mootummaa waan hundaati ati nuuf. Jawaar tokkicha akka kumaa jechuudha. Si jaalanna, hanqalumatti si jaalanna, hedduu si jaaladha, hedduu si kabaja. Asumaanu Jawaar keenya baga nuuf baatee. Gammachuu keessa waan haasa'u dhabeeti. Waan hin dubbadhu dhabeeti. Alhamdulillah, warri Jawaar hin ba'u, Jawaar yoomillee hin ba'u jettanis, akkam jirtan? Naga qabdanii isin hin jenna asumaanu. ጀዋር አይወጣም ያላችሁት ሁላ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ያው ሰላምታ ነው እንጂ ሌላ ንግግር ማለት ሌላ ንግግር መናገር አልፈልግም። ግን ጀዋር አይወጣም፣ ሲያምርሽ ይቀራል። ፍሪ ሳይሆን ፍርፍር ብያልሽኝ። እንዴት ነች? ሰላም ነሽ? ብቻ ሰላምታ ብቻ ነው የሚያስፈልገው በዚህ ሰዓት። ሌላ ነገር ምንም ማውራት አያስፈልግም። በቃ ደስተኛ ነን። እኔ ብቻ ሳይሆን ሙሉ የኦሮሞ ሕዝብ ደስተኛ ነው። በጣም ደስ ብሎናል። ብቻ እኔ እንጃ፣ በደስታ የተነሳ ስንት ሰው ነው ሆስፒታል የገባው? ወላሂ አንገመቹዳን waanin hospitaala ciisu natti fakkaate gaggabee jechuudha. Garuu hanqa wayyaa hin gaggabne. Baqa gammachuu keessa bikkaniif kaa'uu dhabe. Bar mana kana keessa fiigee fiigee fiigee, wallaahi bikkaniif kaa'uu dhabe. Silaan Finfinnee jiraadhee hin jee baqa. Hedduu takka gammadee, hedduu takka nama gammachiisa. Wanni ta'e hundinuu alhamdulillahi rabbil alamin, wallaahi alaaziim, hedduu Rabbiif galanni haa ga'u. Baga gammaddanii, baga guyyaa kanaan isin ga'e. Irra deddeebiitiin isin hin jaa, baga guyyaa kanaan isin ga'e. Aboo, baga guyyaa kanaan isin ga'e. Wallaahi ummata Oromoo, ummata cunqurfamaa, wallaahi baga Rabbiin guyyaa kanaan isin ga'e. Rabbiin bilisummaa nu haa agarsiisu. Rabbiin laa cinqii fi hattuu fi gantuu fi wanni hunda Rabbiin achumatti nurraa haa qabu jechuudha. Warra Jawaar kaade hundi keessanuu amma gaa maaliin jee hin beeku garuu wallaahi laaziim ani waan hin jiru hin beeku. Wallaahi isinummaan dubbadha takka gabbaati warri Jawaar kaaddanii warri asiif achi fiidan isinummaan dubbadha. Waan qabdan yoo afaan qabdan, waan jettan qabdan jechuun, waan dubbattan yoo ka qabaattan ta'e, isinummaan gabbaatii dubbadhaan isiniin jaa. Dhugaa Rabbii hedduu takka nama ajaa'ibaa wanni hundinuu. Jawaar hin bahu jaaniiti ka yaadanii irra hedduun, irra hedduun, irra hedduun. Warri kaleessa Jawaar wajjin nyaatee Jawaar kaade hundinuu Jawaar waan bahu hin seene. Jawaar hin bahu, achumatti hafa, umrii isaa achumatti jira, achuma keessa jiraate, achuma keessa du'aa yaadaniiti. Garuu akkasii miti. Haqa qabnaa ni moonaa. Nuti Oromoon dhugaa qabna. Takkaa waan namaa xuynee hin beeknu. Takkaa ganda namaa dheeyne hin beeknu. Nutti dhufaniiti malee nuti ittiin dheeyne. Nutti hulaa dhadhaanii nurraa, hulaa teenya dhadhaanii nutti dhufan malee nuti bikka takka itti dheeyne hin beeknu. Takka haruma hundattuu nuti ummata nagiyaati jechuudha Oromoo jechuun. Ummata nagiyaa, ummata jiraachuu namaa wajji beeku, ummata jaalala namaa qabu jechuudha Oromoo jechuun. Saniifuu namni dhugaa qabu karaa hundattuu ni miidhama. Rakkoonis irra gaha, garuu ballootti numa ba'a. Baane ballootti. Kana boodas kana caala ballootti baana uummata Oromoo, wallaahi laaziim. Kana booda Oromoon takka kana booda wanni boo'ichaa maal gumaa ni baafanna, gumas waan hundaa'u jechuun keessa jira, takka takka ta'e jechuun hin raanfanne jechuun. Haceellee hin daganne jechuun. Saniifuu Rabbiin gammachuu keenya kan dhumaa, kan xumuraa, kana booda cinqii waan hunda Rabbiin nurra haa qabu. Mee amiin jaa. Wallaahi nurra haa qabu cinqamuu, boo'icha haadha Oromoo nurra haa qabu. Waan hundaa Rabbiin nurra haa qabu, ni danda'a insha Allah. Gammachuun har'a Oromoon gammadde, gammachuu har'a Oromoon gangalate tan Rabbiin kadhumaa nuuf haa godhu, hanqadhumatti jechuu, hanqadhumaa Rabbiin haqa keenya nam Rabbiin nama haqaan deemu, nama haqa beekuuf gizee hundaa'u gammachuu numa kan akkana gammachuun. Nuti haqaan falmanne, haqaan deemu jirra, ammallee haqaan duuna jechuudha. Yoo du'uun jiraattes karaa hundattuu jechuudha. Rabbiin waan hundaa nurraa qabu, ajjechas waan hundaa Rabbiin nurraa qabu inshaallah. Kana booda ni gammannaa hanqadhumatti, gammachuun hanqadhumaati. Injifannoo ni dhufti, ni injifannaa. Injifannoon ni eegalamte malee hin xumuramne. Baga gammaddan irra deebisee bikka Oromoo bikka hunda jirtan, kan biyya alaa keessa jirtan, kan biyya keessa jirtan, baqa kan walirraa fagaannee wal arguu hin dandeenyes, bikkuma hundattuu nama Oromoo tahee baga gammaddan. Namni garuu gadda jirtan, Jawaar ba'uudhaan gadda jirtanis, Rabbi rahmata isiniif haa godhu. Rabbiin ni danda'a, rahmata isiniif haa godhu isiniin jenna. Maaliif waan biraa jechuun barbaadu, ani har'a waan badaa dubbachuun barbaadu. Maaliif bee Jawaar jettanii warri teessanii sik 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 jettanii boo'u jirtanis ni jirtanii, hedduu harkeetiin jira waan ta'eef, warri aartanii girgiddaaniif dha'u jirtanis, warri aartanii lafatti gangalatu jirtan, warri aartaniif qurxitan hundi keessanuu Rabbiin rahmata isiniif haa godhu. Wallaahi Rabbiin rahmata isiniif haa godhu. Maaliif Jawaar nama nagiyaati, Jawaar nama haqaan deemu, Jawaar nama haqarra dhaabbate, nama takkaa waan nama tuqee hin beeku, nama takkaa haqarraa maqee hin beekne. Saniifuu Rabbiin haqa isaa dhagee jira jechuudha. Gartanii akkana nama namni haqa qabu turoo tura malee ifa numa harka, ifattis numa ba'a jechuudha. Saniifuu haqaan deema, haqaan falmadha, haqaan deema. Har'as borus karaa haqaatiin, karaa waan hundaatiin malee karaa sobaatiin, namni karaa sobaatiin deemu, nama karaa sobaatiin nama ajjeesaa, haqa namaa saamaa, namarra ijjachaa deemu yoomillee ta'u hin milkaa'u. Kan milkaa'u ka dhugaa qabu qofa. Nuti dhugaa qabnaa milkooyne. Uummata Oromoo tana qabadhaa, dhugaa qabnaaf milkooyne. Dhuga qabna nuti, nuti dhuga qabna, nuti nama dhugaati, tana beekaa, dhuga qabna. Rabbiin nama karaa dhugaatiin deeme ni milkeessa yoomillee, garuu fatanaati itti heddummaata malee. Fatanaa hunda dabarree jira, alhamdulillah. Kana booda gammachuun ganaa kana caala gammanna. Maal gammannee miti, ganaa kana caala gammanna jechuudha. Ganaa ganaa mootii goona Jawaar Mahammad. Ganaadha bar, ganaa mootii mootii ta'a bar mootii. Haddiin jechuun ni eegalameen isiniin jee, ni eegalame. Saniifuu baga gammaddan irra deebisee ammallee. Gammachuun dhugaa Rabbii hedduun gammadee, hedduu hedduu hedduun gammadee, hedduu wallaahi hedduu takkan gammadee. Bulloo keenya Bulloon keenya nu boo'isatti hedduu takkan gammadee waan hin dubbadhu hundaan na jalaa bade. Wallaahi namni dubbatu ni wallaala, ni wallaale dubbachuu waan hin jiru wallaale. Hedduu rifadhe, innaa gammachuu keessa nin boo'ee, bakka hedduu rifadhe wallaahi. Maaliifi guyyaa tokko akka Jawaar dhufu abdiin qaba ture. Guyyaa tokko Jawaar ni baha, guyyaa tokko uummanni Oromoo kun yoomuma gammadaa? Wallaahi gizee hunda kanuma yaada, uummanni Oromoo kun yoomuma gammadaa? Suuraan amma bakka suuraa gizee bakka hooflee suuraa kan lakki suuraa kana post godhu jaa, gaafa Jawaar been post godha. Wallaahi dhugaan isiniin jaa, bakka ni jira. Wanni hunda gizee godhu deemu aboo dhiisi, gizee Jawaar bee, gizee Jawaar bee, wanni hundi kiyya Jawaar gizee beedha. Bakka waan hin godhu keessatti Jawaar gizee bee, Jawaar gizee bee hin jaa. Na guyyaan kun akka dhufu Oromoon Rabbi haa gammachiisu. Yooma Oromoon tun gammaddi? Yooma Oromoon tuni gabbaatee akkanatti bakka sirbitee gammaddi? Yoomuma jeetin uummata kanaaf yaada. Wallaahi yoomuma gammannaa? Yooma Oromoon tuni gammaddi? Yooma Oromoo irraa boo'ichi dhaabbataa? Yoomuma akka garaa isaanitti gammadanii jeetuma kanumaan jaa gizee hunda. Garuu alhamdulillahi guyyaan kee har'a, Oromoon hundi gammaddee jirti. Baga Rabbiin isin gammachise uummata Oromoo, uummata haqa qabu, uummata garaa laafeettii, uummata nama bulchatuu danda'u, uummata miskiina, uummata jaalala beeku Oromoo jechuun. Baga Rabbiin isin gammachisee, baga walumaanuu nu gammachisee. Jiraadhaa, ulfaadhaa, nagayaan turaa, walitti deebina kana booda. الرحمن الرحيم. الحمد لله faaruun kan Rabbiiti, kan Yuusufin hubee aliisaa hundatti. الحمد لله faaruun kan Rabbiiti, kan Yuusufin hubee aliisaa hundatti. الحمد لله.